du'a keessan jira. Rakkoo jajjabaa keessan jira. Haa wareegamu bilisummaadhaaf wareegamuu rakkoota kan qabdu. Immoo bilisummaaf wareegamni kun gartee yoo bilisummaa ta'uu baate baraa fi baroota wareegamuu shanii uummata Oromoodhaa barbadeessuudha jechuudha. Namni tokkummaa dhiite shanii uummata Oromoodhaa akka barbadeessaa jiru ifirratti beekuutu irra jiraata. Down wayyaane. Down wayyaane. Down wayyaane. Rakkachuuf hin uumamne jireenya lafaa irratti beelada buruus eeguutu dhufa. Anumatti wal geeddarti. Lubbuun to'oo maana galfatti. Hayyoon koo galmanaaf ka'ee akka lamoo namaatti. Akkam ittan fayyumaa yaa ijoollee biyya koo. Nagaan isiniif haa ta'u yaa obboleeyya koo. Yaadni keessan kunoo dhamaasee qalbii koo. Roorroon dirqamsiise lammiin koo godaanee biyya isaa lakkise. Wanni gabrummaan nu goote baay'ee hin fixooteesse gaaf tokko seenaaf dubbanna rabbi nu bilisoomse. Harmeen geessaniira ilmaan guddifattee haati Oromtichaa qoraan duyda sitti ba'attee gurgura. Lafti fe'isa magariisa hunda nuuf magarsa garaa lammii kiyyaa beeleysa daffa qotee bulaa biyya koo hanyaa koo waannisa. Rakkoon mul'atee namatti argamullee sossobbii qaba mee obsii qaba. Kan keessaa garuu namni hubatu gubee namaadha nageenya sarba kana osoo argu akkamitti roobsa qalleessa. Dargaggoo biyya koo meeqa bishaan nyaate meeqa akka qalame Jabuutii fi Yaman Liibiyaa Masri Saawud Arabiyaa. Shamarran biyya koo murame harka fardi isaanii fedhii isaaniitiin malee gudeedamanii bu'aan dhalatee eegalamee isaanii kuma isaanii rabbii deebisa itti roobse'anii. Maal jetta waaqa koo waa'ee koo maal jetta yaa rabbii koo waa'ee koo meeqaatu maraate bu'aan dhalatee hayyoottan gurguddaan biyya koo. Dargaggoof shamarran babbareedoo kan nafa fakkaattu meeqaan wareegame barataan biyya koo osoo je'ee falmuu mirga namni koo daa'uun wayyaane. Bulee haa jeen Oromoon kombatu ilaali lammiin koo kan ni bareedu. Oromoo koomoti gabrummaan siif safu ati naaf jiraattee hin gammu gonkumaa lubbuun koo siif badu. Kan jaallaaf ta'e beeki cubbuu qabu. Ulaagaa namummaa mirga uumamasaa yakka ta'e Oromoo ta'uusaa saaman qabeenyasaa bakka nagarbaatti leenca haati dhiise. Yeroo awwaalame mana hidhaa keessa harca'ee faca'ee maatinsaa bu'aan ala ta'e sammuusaa maaliif kana jechuu barbaanne yakkaan malee nu hidhaniiti yakkaan malee hidhamnee osoo jirru ammas dabalanii ibidda nurratti mana hidhatti qabsiisanii jechuudha. Kunis nurratti qabatee ibidda jala ammas baana jallan raasaa isaan ilmaan Oromoodhaa waatan kanaaf tokko ta'uun dirqama yaayyoota Oromoo gurguddaa. Quba qabaadhaa. Duuba jeen biyya shooroo keessuuf himite kaayyoo keenya jeen nuti shooroo keessootaa miti. Biyya shooroo keessuuf himite kaayyoo keenya. Mirga walqixxummaa seerri keenya hangafa seera addunyaatti seerri keenya. Dukkana aduudhaan ibsa jibbaa miti hundee jaalalaan magarsa. Kana keenya adeemsi siyaasaa beekumsaa fi dhugaatu bilisa nu baasa. Beekumsaa fi dhugaatu bilisa nu baasa. Hammaan arguu ijaan bilisoomee sabna ija anaaf dukkanuma ormaa faduu guyyaa galatooma maqaa keessatti galatooma rabbii sana jiraachisuun galatooma jiraata.